Baankiin Gadaa tajaajila mirkaneessa galmeessa ragaalee federaalaa waliin hojjechuuf walii mallatteesse. Baankiin Gadaa tajaajila faayinaansiisaa ammayyeessuuf tajaajila mirkaneessa galmeessa ragaalee federaalaa waliin guyyaa har'aatti magaalaa Finfinnee waajjira muummee Dololloo Biddeenaatti waliin hojjechuuf walii mallatteessaniiti jiru. Girmaa Guddisaa dabalata qaba. Baankiin Gadaa tajaajila faayinaansiisaa ammayyeessuuf tajaajila mirkaneessa galmeessa ragaalee federaalaa waliin guyyaa har'aatti magaalaa Finfinnee waajjira muummee Dololloo Biddeenaatti waliin hojjechuuf walii mallatteessanii jiru. Tajaajilli baankiin kennu cinaatti sanadoonni namoonni akkasumas dhaabbileen garaagaraa baankii waliin hojjetan dhugummaa sanada sanaa mirkaneessuuf jecha tajaajila mirkaneessa galmeessa ragaalee federaalaa waliin mallatteessuun murteessaa ta'uu pirezidaantiin baankii Gadaa obbo Waldee Bultoo himanii jiru. Guyyaa har'aa kanasitti argamneef tajaajila bakka bu'umsaa wajjin wal qabate baankiin tajaajila adda addaa laata. Tajaajila adda addaa laatu keessatti bakka bu'umsa qabatan namoonni adda addaa sadarkaa adda addaatti tajaajila barbaaduuf dhufu. Yeroo dhufan dokumeentii isaan qabatanii dhufan kun dokumeentii sirriidha moo sirrii miti? Isa jedhu addaan baafachuudhaaf qaamni sadarkaa federaalaatti aangoo fi taayitaan laatameef qaama kana waan ta'eef isaa wajjin haasa'uudhaan teekinooloojiidhaan deeggaramne baasii malee akkaataa tajaajila argachuu dandeenyu kanarratti walii galle waan tureef achirratti kan walii galle sana walii malatteessuuf asitti argamne jechuudha. Yeroo ammaa kana keessatti namoonni yookiin dhaabbileen sanada sobaa qabatanii tajaajila hin malle baankii irraa argachuuf namoonni yaalan waan jiraniif rakkoo kana hambisuuf ammoo sanada dhugaa namootaa fi dhaabbilee argachuuf dhaabbata mootummaa kan ta'e tajaajila mirkaneessa galmeessa ragaalee federaalaa waliin hojjechuuf waliigaltee irra kan geenye jechuun obbo Waldee Bultoon kan dubbatan. Yeroo ammaa kana dokumeentonni adda addaa namoota sirriin taaneen haala dogoggora ta'ee fi haala soba ta'een dokumeentiin dhiyaatee dokumeentii soba ta'een immoo tajaajila isaaniif hin malle fudhachuudhaaf namoonni yaalan waan jiraniif inni kun immoo rakkina dhuumu baay'ee bal'aa waan ta'eef rakkina sadarkaa dhuunfaatti kan dhuumu qaba. Jaarmiyaalee lamaan irrattuu akkasuma dhiibbaa addaa uuma. Isa kanaaf furmaata ta'a jennee waan yaadneef isaanis akka itti gaafatamummaa fi qaama mootummaa kana hojjetutti sadarkaa kanatti qophaa'anii waan teekinooloojiidhaan dhiyeessaniif nullee kanatti tajaajilamuudhaan tajaajila sirrii ta'e saffisaa ta'ee fi qulqulluu ta'e kennuudhaaf akka dandeenyuuf jara wajjin haasofnee sadarkaa kanarra geenye jechuudha. Sanadoonni sobaa dinagdee hawaasummaa siyaasaa fi sadarkaa biyyaa irratti miidhaa guddaa qaqqabsiisaa jechuun daayirektorii tajaajila mirkaneessa galmeessa ragaalee federaalaa kan ta'an obbo Daagatoo Qumbee himanii jiru. Sanadoch baagwaabuu bammaayiragaagatubbat gizee. Sanadoonni yeroo seeraan hin qabamnetti hanqinaa fi qulqullinni sanadootaa yeroo uumamu sanadoonni sobaa wayitti heddummaatan dinagdee biyyaa sirnaaqaa fi investimentii irratti rakkoota jechuudha. Tagdaarot hono ይቆያል ማለት ነው። ባንክሌ ወሊን ሰበብኒ ወሊን ሆጀኑ ሰነዶኒ ኩኔን ባንክዳፍ ሄዱ ዋን በርባችሱፍ ሰነዶኒ ነሞታፍ ዳብሌ ዱጋተው ሳም ከለቱማን ኦንላይን ረት ያርገቹፍ ካን ገርጋሩተው ኦቦ ደገቶን ካኒመን ለምንድን ነው ኢንተግሬሽን ምን ሰራው ጥቅሙስ ምንድን ነው ያል እንደሆነ እነኚህ ሰነዶች Maalif walitti hidhaminsaan hojjannaa faayidaan isaa hoo maalidha yoo jenneem sanadoonni kunneen baankileef baay'ee barbaachisu. Tajaajilamtoonni sanada qabatanii baankii deeman sanadni sun nu bira jiraachuu isaa fi sirrii ta'uusaa mirkaneessuuf ragaalee nu biratti argaman baankileen gara keenya sun dhufin onlaayinii irraati argachuun eeyyama ni argatu jechuudha. Inyaa gaara yaalluu marajaawwachin baankochi onlaayin laayi wadanyaa saraatinyaa malaaksaa asfallig. እዚህ ሆኖ የማይት ፍቃድ ያገኛሉ ማለት ነው። የሮ አማካነ ከሰቲ ደሜሌን ባንክ ይገዳ ቶርባተ ሚሰድ ጋህን ይጅሮ ደሜሌን ኩኔንስ በየከኛ በከደደት ከነርገሙ ይተው ተጃጀለ ለራ ብሊሰ አልራያን ጀደሙን ባንኬች ከን ኤገለ ተው ኢሳስ ፕሬዝዳንት ባንክ ይገዳ ኦብ ወልዴ ቡልቶ ሂማን ይጅሮ የሮ አማካነ ካራ ታጅለ ኢድሌቲን ደሜ ቶርባተ ሚሰዲ ቀምና ደሜ ወንኩን በየከኛ ከስ ዱደዳ ተርገሙ keessumaa zoonii sadarkaa zooniitti iddoo baay'eetti bannee jirra. Itti fufiinsaanis damee bal'isuudhaan hojii hojjechuuf itti deemaa jirra. Kana qofaa miti teekinooloojiidhaan deeggaramuudhaan dijitaal baankiing akkasumas tajaajila dhalaalaa bira isa ta'e Alrayaan isa jedhu biraandii akkasiitiin
فودا كناف كوباين تاجلا حالة دتيلا تاجرة